Akkam jirtu fayyaa keessanii taateen jaardagaa jaarteetti raawwate haaraa ta'uu yoo baate iyyuu baay'ee nama gaddisiisa. Kumaara siyaasaa mootummaan kun ittiin tapha eegalu duruu uummata irratti nan beeka jalqaba gaafa horroo guduruu wallaggaa balleessuuf karoora qaba baatanii koomishinarri naannoo sana deeme har'as abalu yoo hin jiru ta'e guyyaa biraaf kaa'ee yoo hin jiraadde bulchaa sanaa wajjiniidhaatiin waan isaan hojjetan takka takkaanan quba qabu. Uummatarraa qoradhee namni sun eenyu eessaa dhufee maal hojjetaa maaliif ergame hammas immoo karaa afur irratti wanti isaan yeroo sana akka isaan itti yeroo sana jalqaban amma takkatan amma jaardagaa jaartee gandoota isaanii keessatti kana godhaniiru nana mana kanatti fufanii immoo gara amuuruutti darbu. Amuuruuti immoo agamsi daangaarra jira. Isaaniinis simu tokkicha akkuma bal'eessan sanatti irra deebi'anii balleessu. Achumaan gara noonnootti darbu. Kanammoo maal jettudha? Taphichi nutu finxaaleeyyii Amaaraatii jedha malee faannoo mootummaati. Because mootummaan yeroon keessa socho'aa ture wantoota dubbatamuu hin qabneef dubbatamuu qaban wantoota bar tokko uummataaf jennee calluma jenne danuutu jira. Faannoon mootummaadhaa akka qabdi akka itti ajajamtu jalqabas faannoo kan ijaare mootummaadhuma waan ta'eedha. Humni amma jaardagaa jaartee balleesse finxaaleeyyii Amaaraa miti. Faannoo mootummaan Amaara keessatti meeshaa ofii taatee ergee hidhachiisuuf gaafa Oromoo rukutuu barbaadu ofiisaatii baajata hojjetuufi. Sanamoo seeraan hin beekan. Seeraan akka hin beeku kan na godhe uummaticha keessa socho'ee ilaaluuf. Jaardagaa jaartee amma santarii gubbaadhaa kaasee magaalaan Aliiboo jedhamtu sun amma godaatti barbaduuf. Uummanni baadiyyaa immoo hundumtuu gandoolirraa barbadaa'ee gandi isaanii magaalaa sana keessa ture. Amma kanatti taanee immoo ni argitu gara amuuruutti darba. Finxaaleeyyii Amaaraati hin jedhina. Faannoo mootummaati. Faannoon mootummaa humna guddaa qaba. Sababni isaa baay'inni Oromiyaa irraa federaalarraa ittiin qusatamu isin kan biyya eeguu jedhamee waan ta'eedhaatiif jecha. So warra guduruu wallaggaadhaa balleessaa ajjeesaa kan jiru finxaaleeyyii Amaaraa Gondorii dhufan yookaan Gojjamii dhufanidha. Hin jedhan ofii kooti. Hamman argee darbetti. Garuu dhuguma faannoon. Faannoon sun immoo faannoo lama jira. Faannoo dhuguma maqaa faannoo dhaga'ee qabsaa jiru jedhee mootummaa kun kan Oromoo ta'ee sammuu isaatti yaadee kuffisuuf yaalee geggeessuu fi faannoo mootummaa qaama lamaa wajjin hojjetu. Mootummaa wajjinis warra mootummaa morman jedhu sanas fakkaate faannoo hojjetu. Yeroonni kun lamaanuu Oromoo gaafa argan budaadha bineensa hamoodha. Kana waan jaardagaa jaartee irratti uummata wabiidhame uummata kumaarri siyaasaa irratti taphatamu uummata mootummaan beekaa ittiin taphatu uummata dhiiga isaanii ittiin taphatamu uummata namoonni barate keessa guutuu waan ta'eef namoota baratan ittiin jedhame tana haamilee cabsuudhaatiin taatee hundaa keessaa kan hin daganne jaarsi tokko mucaa kiyyaa akkaawuntii kiyyarra birrii miiliyoonii 3 jira garuu laakeeshaan baadhadhe dhaabbata daakuu kadhachuuf maaliif abbaa himaaf hin fudhannaan gaafa finxaaleeyyiin achiitii nu balleessite mootummaan immoo akkaawuntii keenya nu achi sochoofnu hundumaa bilookii godhe argataniitu akka inni itti uummataan taphatu. So jaardagaa jaarteetti kaleessa gaafa namoonni jumulaadhaatiin duguugaman finxaaleeyyii Amaaraati jedhanii kumaara mootummaan taphachuudhaatiif eegale kan guyyaa 3 fuuldura waan xiqqaa takka barreessetu natti yaadata. Uummata Harargeerraatii noonnoo dhaqanii buufatan utuu nama tokko jiraataa naannoo sanaatti hin bu'in uummata Harargee duwwaa noonnootti galma tokkotti walitti qabee uummata Harargee qofa duguuga. Summaa inni
gaafa hundumaadhaa warra humna qaban gaafa hundumaadhaa warra lakki kun badiidha ittiin jechuudhaatiif sammuu yaada qaban balleessuun hejjennoo isaati. Maqaa inni itti moggaasee jiru moo akka itti gaafatamummaa hin qabaannetti finxaaleeyyii Amaaraa yookaan faannoodha. Dhuguma finxaaleeyyiidha, dhuguma faannoodha. Faannoon sun garuu faannoo mootummaadhaatiin ajajamanii mootummaarraa baajata argatanii socho'an tanadha. Balaan uummata keenyaa kun itti fufaa jechaadha akka fedhiidhaati. Amma uummatichi waan ta'aa jiru kanaatiif yeroo baaleetti rakkoon ta'u guduruutii socho'utti yeroo guduruutii rakkoon ta'u beegiitii socho'utti yeroo beegiitii waa ta'u arsiitii socho'utti yeroo arsiitii waa ta'u booranaa socho'u yeroo booranaa waa ta'u gujiitii socho'u yeroo gujiitii waa ta'u tuulamaa yoo socho'u yeroo karrayyuu wallooti yoo ka'e malee yoo walii taatiif madaa walii taati ittiin dhaga'amin inni kun marsaa lammaffaa jalqabuuf jechuudha. Saduraarra wayyoo godhataa jechuudha kun. Namoonni badii paappilikii balleessan bifa itti gaafatamummaa qaban waan fakkaatuun walitti qabamanii namoonni immoo ergama qaban immoo maqaa biraan itti mogga'ee duguuganii uummaticha dhabamsiisu jechaadha. Kun immoo wanta amma akka ta'e immoo gola hundumaa qaqqaba. Sababni isaa qaxxa hundumaatti ajjeesuutti jiru waan ta'eedhaati. Dhaamsi kiyya kanuma madaan keenya hin qoorre ittuma madaa adeema. Haati rakkoo odeesse lakkuudha kan jedhanis akkasiiti. Uummata jaardagaa jaartee homaayyuu isinii gochuu hin danda'u yoo ta'e sagaleen qabu kan humna akka dhabnu kan godhe moo diinonni keessan baay'ee waan ta'aniitiif danuu diinonni keessan kan isin bal'eessuu barbaadu kan isin agabsuu barbaadu kan isin saamuu barbaadu kan akka isin akka namaa boqoo ol qabattanii deemuu hin dandeenye isin gochuu barbaadu. Danu fira keessaas diina qabdu diinni keessan immoo duruu diina kan irratti dabalatamoo diina isinitti diinoomee jiru moo humni isaa guddaan mootummaadha. Mootummaan immoo godina tokko balleessuu miti biyyayyuu balleessuudhaatiif wanta inni irra jiru akka inni itti jiru argaa jirra ilaalaa jirra. Gaa namni yoo waliin dirmanne yoo waliin madoofne yoo waliin dhukkubsanne yoo waliin yaanne haati gaafa duuti haadhaa yoo nun gaddisiisne yoo qe'ee keenyaatiif Oromiyaan qe'ee kooti jennee yoo hin ilaalle yoo abbabbaan waan ilaaluu qabatee rakkoon keenya itti fufte Oromiyaan qe'ee